Okay. 1, 2, 3. Abo. La huevo. Abo. La huevo. Abo. La huevo. Abo. La huevo. Ayyega fedin jolle tana bilisummaadha. Fedin jolle tana bilisummaadha. Wabon qallate qabsoo motoromooti. Wabon galata guddaa ilmaan Oromoo biraa qaba. Waboo jechuun nuhi. Waboo jechuun uummata Oromooti. Dhaaba uummanni Oromoodha. Hanga ammatti itti wareegamaa tureesi kaleessaas itti wareegamaa jiru borus itti wareegamuu jechuudha. Maaliif onni wareegamuuf jennaan bilisummaa uummata Oromoodhaatiif wareegamu. Dhaabichi kun dhaabicha takkaa nuti dhaabne osoo hin ta'in dhaabicha gartee mootummaan Oromoodhaa gamtaadhaan dhaabbatte jechuudha. Uummata fincilaa, uummata gabroomaa Oromoodhaati jechuudha. Dhiira meeqaatu itti badee? Goota meeqaatu itti badee? Uummanni baqatee biyya ambaa gartee maqaa gartee maqaan inni gartee siyaasaan inni baqatee uummanni biyya ambaa jiru Oromoon biyya ambaa jirulleen maqaa dhaabata bilisummaa uummata Oromooti jechuudha. Kana hunda oolmaa lubbuu isaatii wareegedha bilisummaa uummata Oromoodha. Dhaabata bilisummaa uummata Oromoo dura dhaabbachuun bilisummaa uummata Oromoo dura dhaabbachuudha tahaa jechuudha. Dhaabata bilisummaa uummata Oromoo Arsiidhaa miti kajaare, Harargeedhaa miti kajaare, Wallaggaa miti kajaare, Shawaadhaa miti kajaare, Salaaleedhaa miti kajaare, Oromootu jaare. Taaddasaa Birruu faatu jaare, Nadhii Gammadaa faatu jaare, Hajji Atam Saaddoo faatu jaare, Jeneraal Waaqoo Guutuu faatu jaare, Elemoo Qilxuutu jaare, Hundee Bareedaatu jaare, Baharoo Tumsaatu jaare, Laggasaa Ofii faatu jaare. Dhiirti meeqaas itti baddee jechuudha. Kana waan ta'eef namu waboon hin jiru waan jiruuf waboon nama ni jira jiruuf ni jira warra hin jiruuf immoo hin jiruuf jiraachuu isaadha ni mirkansa qabsoodha. Kana waliin arguufuu jiraannaa jechuudha. Oromoon waboon jaalanni tokko illee hin jiru jechuudha. Waboon waraana Ameerikaa keenyaaf gartee qabsaa'ee daggala keessa taa'u jechuudha. Kanaafuu waboon haa galatoomu. Aboo laal waboo.